Oduwani jo Ethiopia Sudani fi Egypt darom sarati mariga gesajru Hogan tota gare adda bil sabasa ummat Tigray ajajni qaba musan rattibe karana ganar kasani akkenan waamichi deyate Filanno Uganda f dulina filadda jalqaba meture addanjitun dagame Amerika ke sette namonne kuma dibbala mafi kuma shantama virusi coronan lubbun sani darboni mame Harka fune kam jirtu kam jam tota dawo tota Kenya Prime Media raudu saati kana sintemna odu kana sintemwan uga safwati garadu balina tendarba Ethiopia Sudani fi Egypt tiraram sarati mari gagge sajru mari kana ratti tiana mu ministera fi minister de mala obode make mokonnen minister abishan jallisi fi energy doctor engineer Selashi Bakkale minister de mala Egypt Sami Shukri fi Ministeri Abishani fi Jallisi Biyatti Muhammad Abdul Ate akkasumas ministeri di Mala fi Bishan Sudan rattirmataniru mari video conferencing gaggeeffamaa jiru kanaan haala guutiin saafi gallakkifamaa bishaan hidha haaromsa akkasumas adeemsa gara hojiitti galchuu dandeessu irratti mariin taasifamaa jiraachuun ibsameera jechuun kan gabaase tajaajila Itoophiyaati ministeri muummee Abiy Ahmed hoggansa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay waliin mari'atan Mari kananis adda bilisa baasaa uummata Tigraay kan amma caalaa badiyootoon geessin ariitiin seerata akka dhiyaatan hawaasni akka hin miidhamne jiraattonni magaalota naannoo Tigraayis ta'ee naannawaa isaanii sababa seera kabachiisuutiin miidhaan akka irra hin geenye of eeggannoo cimaan akka taasifamu irratti walii galameera. Sababii walitti bu'iinsa gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay fideen lammiilee buqqaan deebisuu fi gargaaruuf karaa ministeera raayyaa ittisa biyyaatiin hojiin jalqabame cimee akka itti fufu mari'atameera. Wajirri ministeera muummee akka beeksisetti duulli seera kabachiisuu yeroo xumurame Tigraayin deebisanii dhaabuudhaaf karoora bahe irrattis marii bal'aan taasifameera. Hooggantoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay ajajni qabamuu isaan irratti bahe karaa nagaan harka isaanii akka kennan waamichi dhiyaateera. Gareen hidhattoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay namoota nagaa irratti miidhaa raawwachuu isaanii miidiyaalee garaagaraan gabaafamaa kan ture yoo ta'u, garichi kanaan duras rakkoo wal fakkaataa uumaa turuun isaa himameera. Mootummaan federaalaa namoota gochoota badii akkana raawwatan to'annoo jala oolchuuf kutannoo qabaachuu irra deddeebiin himaa tureera. Naannoo Tigraayitti hojiin olaantummaa seeraa kabachiisu boqonnaa sadhumaarra ga'uunis ibsameera. Haleellaa gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay maayikaadiraatti uummata nagaa irratti raawwate seera Itoophiyaanis ta'ee seera dil-addunyaatiin badii akkaan nama gaafachiisu ta'uu ragaan qulqulleessitu odeeffannoo labsii yeroo adeeffachiisaa irraa argame ni mul'isa. Naannoo Tigraayitti sochii seeraa fi sirna uummataa Tigraay bilisa baasuuf taasifamu dafee akka xumuramu paartiileen morkattoota naannicha keessa socho'an tumsuun akka irra jiraatu hojii raawwachiisaan olaanaa yeroo naannoo Tigraay Dr. Muluu Naggaa dhaaman. Galma hoteela Hiilteen keessatti paartiileen morkattoota naannoo Tigraay keessa socho'an waliin marii gaggeessan irratti hojii raawwachiisaa olaanaan naannoo Tigraay Dr. Muluu Naggaa manni maree federeeshinii naannoon Tigraay bulchiinsa yerootiin akka bulu murtee dabarseen bulchiinsi yeroo naannichaa hundaa'e. Hojii jalqabeeraa jedhan naannoon Tigraay juuntaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay jala bilisa bahe hojii hawaasa tasgabbeessuu deebisanii dhaabuuf qophiin gaggeeffamaa jiru lafa qabsiisuu fi gartuu adda bilisa baasaa uummata Tigraay jala bilisa baasuuf gaggeeffamaa jiru yeroon akka xumuramutti paartiin morkattoota tumsa gochuu qabu jedhan. Bulchiinsi yeroo naannichatti hundaa'us ilaalchaan osoo addaan qoodiin paartiilee morkattoota hirmaachisuun hojii deebisanii dhaabuu dinagdee naannichaa utubu. Filannoo marsaa jaaffaan ifaa fi bilisaan akka gaggeeffamu akkasumas mana maree gandaa fi aanaalee cimsuun xiyyeeffannoon ni hojjetamaa jedhan Dr. Muluun. Paartiileen morkattootaas hojiin seera kabachiisuu raayyaa ittisa biyyaan uummata Tigraay gabrummaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay jalaa baasuudhaaf gaggeeffamaa jiru yeroon xumuruun murteessaa waan ta'eefii jedhaniiru tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Lolli mootummaan federaalaa murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay balleessuudhaaf jalqabee dirqamee walabummaa biyya gaaffii keessa gallaan kan jalqabame ta'uu dargaggoon hubachuu qabu jedhame. Mariin haala yeroo biyyi keessa jiru irratti fuulleffate Finfinnee kutaa magaalaa Booleetti qophaa'eera. Dargaggoonni magaalaa Finfinnee kutaalee magaalittii hundarraa walitti babba'an sagantaa kanarratti hirmaataniiru. Sagantaa kanarrattis kantiibaa itti aantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee adda Adaanech Abeebee fi itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Mallasaa Alam argamaniiru. Waraqaan qorannoo haala yeroo irratti fuulleffatu hirmaannaa fi fayyadamummaa dargaggootaa giddugaleessa godhachuun dhiyaateera. Dargaggoonni magaalaa Finfinnee haala beekanii hojii fuulduraa nageenya mirkaneessuu fi walabummaa biyyaa eegsuu irratti kallattii tokkoon akka socho'aniif wajjin hojjechuun barbaachisaa akka ta'uu fi qophaa'ummaa akka qabaatanis dhaabameefiira.
lolli amma mootummaan federaalaa itti seene jaalate osoo hin taane dirqama walabummaa biyyaa gaaffii keessa waan galeef dirqamee kanatti seene dargaggoonnis kana hubachuu qabu jedhameera. Yeroo mootummaan lola keessa jirutis dargaggoonni naannoo fi hawaasa keessa jiraatu keessatti nagaaf dursa kennee dhaabachuu qabas jedhameera. Gochoota addaa shakkiitti uumee eeruunis qaamolee nageenyaaf eeruu kennuun barbaachisaadha jedhameera dhaabbata pireesii Itoophiyaatu gabaase. Guyyoota 15 darbanitti nageenya biyyaa booressuuf qaamonni socho'aa turan 287 to'atamuu isaanii Komishiniin Poolisii Federaalaa beekse. Guyyoota 15 darbanitti nageenya biyyaa booressuuf namoonni socho'an 287 qindoominaan opereeshinii gaggeeffameen to'atamuu isaanii Komishiniin Poolisii Federaalaa kan ibse. Shakkamtoonni kunneen garee finxaaleeyyii adda bilisa baasaa uummata Tigraayi fi shanee waliin hidhata qabu jedhamuudhaan shakkaman meeshaalee waraanaa waliin akka to'atamanis komishinichi beekseera. Shakkamtoonni kunneen magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa adda addaa keessatti murnaa adda bilisa baasaa uummata Tigraayi fi abaa'oo shanee waliin hidhata qabu jedhamuun kanneen shakkaman 287 to'annoo jala oolani. Eeruu kennameenis sakattaa'insa taasifameen meeshaalee waraanaa seeraan alaa fi maallaqni biyya keessaa fi biyya alaa to'annoo jala ooluun isaanii simameera. Yeroo kennameen sakattaa'insa taasifameenis qawwee garaagaraa 1,032, shugguxii 131 fi rasaasni 46,39 qabamaniiru jedhameera. Boombii 14, fanjii 1, GPS 5, manatsiriin dirree waraanaa 8, kaateenaan 5, kuusaan meeshaa waraanaa 55, meeshaaleen koominikeeshinii 1,339, maallaqa biyya keessaa 1,800 fi 45,434, maallaqa biyyoota garaagaraa 2,277 to'atamuusaa EBC'n gabaaseera. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa bakka buutota attaasheewwan raayyaa ittisa biyyaa garaagaraaf haala duula birmadummaa irratti ibsa laateera. Bakka ministeera raayyaa ittisa biyyaa Dr. Qanaa Yaadataa argamanitti attaasheewwan raayyaa ittisa biyyaa biyyoota 45 haala duula birmadummaa naannoo Tigraayitti gaggeeffamaa jiru ilaalchisee ibsi har'a laatameera. Kaayyoota harkaan fi olaantummaa seeraa kabachiisuu fi duula birmadummaa biyyaa murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti fudhatamaa jiru ka'umsaa fi sadarkaa yeroo ammaa ilaalchisee ibsi laatameera. Garee akkamaa gantummaa fi haleellaa raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwate seeratti dhiyeessuuf duula gaggeeffamaa jiru ta'uu Dr. Qanaan hubachiisaniiru. Gareen kun waraanaaf of qopheessaa ture kan jedhan ministerichi gochawwan heera mootummaa faallessan hedduu raawwachuu fi garee birmadummaa biyyaa balaarra buusuudhaaf socho'aa jiru seeratti dhiyeessuuf duula kaayyeffame ta'uu seeraniiru. Murni kun duula uummata irratti labsame fakkeessuun olola garaagaraa dhiyeessuun uwwisa idil-addunyaa argachuuf tattaaffii olaanaa taasisaa jirus eeraniiru. Duulichi uummata nagaa fi garee badii adda baasuudhaan xiyyeeffannoo olaanaan gaggeeffamaa jiraachuu ibsi qaamolee kanneeniif laatameera. Gabaasni kan tajaajila oduu Itoophiyaati. Baankiin Abisiiniyaa bara baajataa xumurametti kaapitaalli isaa birii biiliyoona 5 oliin guddachuu hime. Baankichi har'a bara baajataa 2019-2020 bu'aa waliigalaa argate irratti abbootii aksiyoonaaf ibsa laateera. Walitti qabaan daayireektara boordii Abisiiniyaa obbo Masarat Taayyee baankiin Abisiiniyaa bara baajataa xumurametti kaapitaala isaa birii biiliyoona 5.68 ol guddifachuu isaa himeera. Kunis kan bara darbee hojii wal bira qabame yommuu ilaalamu harka 14.7 guddina kan agarsiiseera. Walitti qabaan boordichaa obbo Masarat Taayyee walumaa galatti qabeenyi baankichaa waliigalaan birii biiliyoona 56.89 ga'eera jedhan. Baankichi dameewwan isaa bakkeewwan garaagaraatti babal'isuudhaan tajaajila si'ataa maamiltoota isaatiifis kennaa jira jedhaniiru Daraartuu Dastaatu gabaaste. Daawwattoota keenyaa amma immoo yeroo odeeffannoo biizinasii fi haala qilleensaa daawwan dura geenyeetti kan nuyi jirru nu wajjin daawwadha.
garaudoy fanno biyalar argande tindarba filanno ugandaf dulina filad dajal qabame ture addanjitun agame dulichi kana danjite fis tatamsaina virusi corona biyetti kesatti dabalu satini biyetti akuma dulina filad dagagge famujal qaben bayin namota virusi corona tin qawmani dabalun agame Uganda kesatti namonne kuma 10 corona virusi tin kan qabaman yommu tau namonne dibato coefficient tamammo lubbun sani darbera Lubi himan komisini filanno Uganda Paul Bukenyan kalimam to ni filanno angof akuma na filad dajedan lamilen virus cerra ko fegatanis gorsu qabu jedaniru presidentin biyetti Yoweri Museveni warren dula na filad dagagessan nagenyumma lamilef itigafatamma fudachu qabu jedaniru Museveni dabalanis namonni kara ofegannon intasifamnen lamile walitqabudan na filad dajedan yakkatau beku qabu jedaniru Biyati tikadem tonni presidentum maf dorgoma jiran 11 yommu ta'an filannon kun akalakof sa Europa nota amaji 14 barakuma lamafi 14 negagge fama jedame tegama gabasni kanana doluti Egypt ke sat misenson nigare mirganamu maf falmani hidama jiraachu nagame wiya kale sa misenson nigari chalama kamule nagenyan to atamaniru biyati tigarenne tola ola mirgadal namati falmu The Egyptian Initiative for Personal Rights jedamu akka himetti director dhimma haqaa garichaa Karim Nara jedhamu guyyaa kaleessaa bakka Dahab jedhamutti to'atameera. Sanbata darbe immoo hojii gaggeessaan garee mirga dhala namaa falmu Muhammad Bashir Cairoo keessatti hidhamuun himameera. Dhaabbanni idil addunyaa kan mirga namummaa falmu Amnesty International jedhamu kun Egypt keessatti dhiibbaa dhaabbilee hawaasummaa irratti gahaa jiru hammaataa ta'uu agarsiisaa jedheera. Baraangoo Presidaantii Egypt amma Abdul Fattah al-Sisiitti Aktivistoon nefi namoon mirga namuma falman hedduun isaanii to'atamaniru ugurri malaas isaanii rakawameera Al-Sisiin akkalakkoof sauropanota erga bara 2013 rakase filannoo ummataan kan aangoo qabatan Muhammad Mursiin aangoo raafuun qolchanii hanga ammaatti biyyatti bulchaa kan jiran ta'u BBC gabaaseera Amerika keessatti namoonni 2250 vaayirasii koronaatiin lubbuun isaanii darbuun himame Ragaan University Johns Hopkins bayi akka agarsiisutti namoota lubbuun isaanii darbe kana dabalate hanga ammaatti namoonni miiliyoona 11 fi 1500 vaayirasichaan qabamaniiru. Addunyaa irratti namoota bakkeewwan garaa garaatti vaayirasichaan qabaman caalaa kan Ameerikaa hammaataa ta'u ragaan kun mul'iseera. Haala yeroo ammaa jiruun Waashingtonitti aansee New Delhi keessatti vaayirasichi hammaataa dhufeera. Ameerikaatti ogeessi dhukkuboota daddarboo Dr. Anthony Fauci BBC waliin turtii taasisaniin Haalli amma Ameerikaa keessatti babal'achaa jiru kun kallattii hamaa fi yaaddessaa irra gaheeraa jedhaniiru. Dr. Fauciin dabalanii haala faffaca'iinsa vaayirasichaa caalaa amma namoota lubbuun isaanii darbuu dabaluun nama yaaddessa jedhaniiru maddi BBC'dha. Oduu dhumaatiin miidhaa loltoonni Awustiraaliyaa yeroo waraana Afgaanistaan geessisan ifoome. Qorannoon raayyaa ittisa biyyaa Awustiraaliyaa waggoottan 4 gaggeessaa ture. Loltoonni humna addaa Awustiraaliyaa yeroo waraana Afgaanistaan lubbuu lammiilee nagaa 39 ta'anii dabarsaniiru jedheera. Qorannoon kun bakkeewwan waraana itti gaggeeffaman 57 fi namoota jaan argan 103 irratti gaggeeffame. Hoogganaan raayyaa waraana Awustiraaliyaa Angus Campbell seenaa waraanaa keessatti wantoota nama qaannessantu raawwatame ture jedhan. Gabaasni qorannoo kanaan akka lakkoofsa Awurooppaanotaa baroota 2009 hanga 2013 gidduutti yakka waraanaa kanaan Loltoonni Awustiraaliyaa lammiilee to'annoo seeraa jala jiran qonnaan bultootaa fi lammiilee nagaa irratti yakka raawwataniiru. Kanaafis mootummaan Awustiraaliyaa namoota kanneen itti gaafatamoo akka ta'an nan taasisaa jedheera. Mootummaan Afgaanistaanis Awustiraaliyaan haqni akka mirkanaa'uuf sochii sirrii taasisaa jirti jedheera BBC'tu gabaase. Daawwattoota keenyaa amma immoo yerootti odeeffannoo ispoortii daawwannu irra geenyeerra nu wajjin tura.
Ethiopia, Sudan, if Egypt, Aram Sarati, Mariga Gesajru. Hogan Totagare, Adabri Sabasa, Matagrai, Ajaznikabamusan Rattebe, Karana Ganar Kasania Kakenan, Wamichi Deati. Filano Ugandaf, Dulina Filat Dajal Kamature, Adanjitun Agami. Amerika keessatti namoonni 2200 fi 2500 vaayirasii koronaan lubbuun isaanii darbuun himame. Oduun saatii kanaaf qabanne kunneen nu daawwachaa waan turtaniif guddaa isin galateeffanna qophiilee Prime Media fi wajjin turtii gaarii.